raadiyoon sagalee Ameerikaa utataka baga jumaataatti galgala keessaa sa'a lamaaf walakkaa jirra. Baga sa'a sadiitti meetir baandii 19:25 irratti Waashingtan DC irraa akka dabartuu sagantaa afaan Oromoo amma jedhama. Fagoof dhiyoodhaa raadiyoo intarneetiif saatalaayitii naayil isaatiin kanneen sagantaa keenya hordofaa jirtan dhaggeeffattoota keenya jaallatamoo akka mooltan kibxata caamsaa tokko bara 2018 akka lakkoofsa Itoophiyaatti immoo eblaa 23 bara 2010 keessummeessaan keessan irraan namoo daandii. Hojjettuun jaarmaa fayyaa addunyaa tokko maqaa keessatti dhaggeeffamu dabbiin beeksisee jira. Mataa oduu dhaggeeffamuu kan dhaggeeffattoota keenya kontiraanni baasinsa warqee laga dambii dhaabbata Midrook Gold jedhamuuf aareessamuu mormuudhaan hiriirri mormii arrallee Gujii bahaa Mixaa keessatti itti fufee oole. Godina Qellem Wallaggaa Gidaamiif Dambidolloo keessatti aangawoonni mootummaa humna koomaandii poostiitiin hidhaman jiraachuu isaanii jiraattonni dubbataa jiru. Lameenuu oduudhaa booda bal'inaan itti deebina. Gabaasaalee kabiroos ni qabna. Dhaggeeffattoota keenyaa maraafuu hanga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa jenna. Amma balleen soduutiif gara tujjubeettaa deebi'u. Gaazexeessaa Iskindir Naggaa ayyaana dhaabbata mirga namaa Amnesty International guyyaa walabummaa pirasii yookaan sabaa himaalee addunyaa Keeniyaa Naayiroobiitti qopheessa irratti argamu Naayiroobii seenee jira. Galmoo Daawud Naayiroobii irraa qaba. Dhiyeenya kana idaarraa kalaqqifame gaazexeessaa Iskindir Naggaa qophii kana irratti haasawa akkasumas immoo muuxannoo fi mudannoo hojii gaazexeessummaa irratti isa mudate hirmaattotaaf akka dhiyeessu Amnesty International beeksiseera. Har'as Iskindir raadiyoo sagalee Ameerikaaf yoo dubbatu Itoophiyaan biyyoottan Afrikaa kaaniif faajjii walabummaa taatus innaa baallanubbatti qooman leelochi Afrikaa garuu qadmoon hedawaan. Nuti bakka dhaabbannetti hafne biyyoottan Afrikaa kaan garuu nudhiisanii sokkaniiru. Kunis baay'ee nama gaddisiisa. Biyya isaanii isaaniin gonfachiisnee har'a isaan nu taranii bilisummaan hafuura baafachaa jiru. Nuti garuu mirga hin qabnu silaa nuti fakkaatti walabummaa ta'uu male sunafee kunoo nuti mallattoo biyya warra abbaa irreen buluu ta'an jedha. Sagantaa Iskindir kamisa irratti hirmaachuudhaaf Naayiroobii dhufe kanarratti bakka bootiin dhaabbilee saba himaalee garaagaraa akkasumas gaazexeessitoonnis irratti argamuu jedha Amnestiin. Iskindiris yoo waa'ee mirga yaada ofii bilisaan ibsachuu dubbatu mirgi kun utubaa dimookiraasiiti jechuun ibsa. Kun utubaadhaa fi dagalee dimookiraasiiti jechuun ni danda'ama. Maalii fi dimookiraasiin kan jalqabamu achurraayyu yoo fiikee of ibsitu. Dimookiraasii jechaan maal jechaadhaa? Akkaataa faayidaa fi mirga kee itti eegsifattuudha. Kana raawwachuudhaaf waliin dubbachuun barbaachisaadha. Bilisummaan dubbachuu qabda. Utuu hin reebamin, hin hidhamin, hin du'in. Kanaaf jalqabi dimookiraasii mirga yaada ofii walabummaan ibsachuu qabaachuudhaa jechuun dubbate. Itti aansee dhiyeenya kana mirgi dimookiraasii biyyatti keessatti hafuu yoo jecha mootummaan yaadeg gaazexeessitootaa fi namoota sababa siyaasaan hidhaman gad lakkisee ture. Murteen kun qofti dhuguma akka jedhame eegamuu mirga dimookiraasiitiif wabii ta'aa gaaffii jedhuu fi haga sirni kun guutummaan hin fooyyuuf nitti mirga dimookiraasii eegsisuun hin danda'amu jechuun deebisee Iskindir. Sagantaa Iskindir kamisa dhufu kanarratti hirmaatu irrattis namoonni shan ammas haasawaa fi yaada qaban hirmaattotaaf ni hiruu jechuun Amnesty International beekseera. Gabaasa raadiyoo sagalee Ameerikaaf Galmoo Daawit Naayiroobii. Gadaami Qiddus Gabriel jedhamu keessa dahatanii kanneen turan barattoonni hordoftoota amantii ortodoksii kan yuunivarsiitii Hawaasaa har'a gara kellaa mana barnootaa isaaniitti deebi'uun gabaasamee jira. Barattoonni kun sababa amantii isaaniif jecha yakki guddaan irratti raawwatamuusaaf mirgi isaanii waan gaafataniif jecha reebichiitiidhaaf saaxilamuu ibsanii jiru. Raadiyoo sagalee Ameerikaa rakkoo kana laalchisee pirezidaantii yuunivarsiitichaa haasofsiisuuf yaaliin hamma har'aatti godhe milkoofne gabaasa Mallaskaachuu Ammahaa namoota dhiyeessa. Kanneen gadaamii Qiddus Gabriilitti baqatanii turan barattoonni gara 3,000 ta'an gara mooraa sanaatti deebiin isaanii dubbatamee jira. Barattoonni kun mirga isaanii gaafachuu isaanii irraa kan ka'e reebamuu isaaniitiif barattoonni 70 ta'an immoo agammaatti kan mana hidhaa jiran ta'uu dubbatu. Barattuun tokko ittiin ka'iinsa wal dhibdee uumame kana akkanatti gabaasaa keenyaaf ibsite. 2006 bafiin maninyoomu tsoomiyyaa tamaarii. Qawaat laayi kursa ibbannaa yettaawwaqala dhala na yaannin kursa. Bara 2006 dura barataan laguu nyaataa yookaan soommanarra jiru kamiyyuu ganama ciree waan hin nyaanneef ciree isaa yookaan daabboo isaa fudhatee eega soommana hiikee booda yookaan eega qo'annaadhaa deebi'ee booda nyaachuu danda'a ture.
Dabbo kennamu sana bara kanarra jalqabe indanda'amu jechuudhaan hirmaannaa gatii irratti maallaqni nuti baasnu eessa akka geessame ituun beeksifamin dhorkamnee jirra. Barataan kabiraan immoo baaqqee yookaan naxalaa uffannee mooraa keessa akka hin deemnellee nu taasisaa jiru jechuudhaan sababa amantaa isaanii facuuccaan akka irratti geggeessamaa jirutti dubbata. Gibbii ustu bagibbii akkamiin naxalaa labsuu sinigeen yagibbii xabbaqaannaa dandeenyaa abalan. በማይገባ ሁኔታ ነው እኛን ትሪት ይያዩ ዮሞራ ከሰት ባቀው ካነጠላው ፈነ ያርገምነ ምሴንሶንዱ ምነነጌ ጉምሳ ሞርቻ አካታተው መልን ይባኑረት ጌጄሱ በረቶ ተረብሱ ዱብንቱ ቁፊ አገባቀይ ሳንያርካ ሳሙት ለዴሙ ኪታበ ከደና በረቶን ቀበተን አገሳሙት ለጋን ይጅረን ጀዳ ዋይ በረቶ ተደመኒ ላልጭሴ ከነኒ ደመነከይ ከመን መሪሰነረት ወሊገልቴ ረጋሙሳ ዱበቱ መደንገባሳ ከኛ ፍብሰን ጃርመን ፈያዱኛ ኦጀታን ሳቶ ኩማቅዲሾ ከሰተት ዱካፈሙ ነጀፈሙ ምርከነሴ አንጓን WHO ቶክ ራዲዮ ሰገለ አሜሪካፍ አከይብሰኒት ማርያም አብዱላሂ ኦጀቱን ሎጂስቲካ ከንተላሊ ፖሊዮ ሀር አዋሬ ቦድ ማቅዲሾ ከሰተ አጀፈምቴ ጋሬን ቦኮ ሀራም ናይጄሪያ ካበገመ ባሃከሳ ኡመቲቄፍ ቆና ሳቲ አካዴቢኡፍ አችከሳ አሪያተሜ ጅራጀቹን ፕሬዝዳንት ናይጄሪያ ሙሐመዱ ቡሃሪ በክሰሰኒሩ ዋሪን ውጣተገረገልገላ ራዲዮ ሰገለ አሜሪካ ወሊን ጋፊፍ ዴቢ ጌጌሰኔን ካነዱበተን ኡዱነማፍ ቀምዱ ካኑ ከረጋጅስተን አስ ዋሽንግተን ዲሲ ረከደብሩ ራዲዮ ሰገለ አሜሪካ ሰገንታፋን ሮሞቲ ጎዲና ቀለም ወለጋ መጋላ ግዳሚፍ ደምዶሎ ከሰታን ጎን ሞቱማ ኮማንድ ፖስቲን ሂዳማና ከጅራን ጅራቶን ዱበታ ጅሩ ቃምን ኮማንድ ፖስቲ ጎዲንቻስ ዴቢ ከነጅራ ያለነ ቱዱብሴ ከጅራታ መጋላ ግዳሚ ዱበተን እንጀልከም ወያ ከሚታ ግናና ሳቲ ኮተኮርቲ ወራኒ ሞቱማ ኢትዮጵያ አኪና ኡሙታ ካን አይላክስ ታርጋን ጋብዱ ይፈኒ መጋላ ግዳሚ ደምዱ ዋላማና ኑ ማዞራ ጀደሙቲ እርገድ መልካሙ ባይታ የነሙ ሀምብ ወጋረ ማንዱራ ማኪላዊ ፍሬበይ ወራኒ ተቆ ሞማዛው ኳምፕ ኢዴ ካቢዳን እንዲ ተቆ ሞድ ዘቦክሲ ዳሩብቴ ሳምቦደም ገፍኛ ባነኒ ቴፍ ትደርፈተን ማባማ ሲቲ ካናንዱራ ዲፈኒያ ጋዲ ማኑ መሳቲ ቀበኒ በረኩመላ ማሰደዲ ፉቀኒ ማኪላዊ ፍሬ ፈንትሮኒ ማኑ መሳቲ ቢሮን ካፋውዳ ካናና ጊዳን ጊታ ከከውንቶ ጎጣ ጅር ሰፋርቲ ካናው ጂኒ ቱዳንዱራን ሰከኒ ኦካሳቱሬ አማዱ ፈኒጂ ተኒ ዞካን ያጋለይሳ ያረኩማላ ማሰደድ ጀንጋሪ ጀሰየሩ ሞቡበቀላን ፋካባመን ቀባሜ ወጋቶኮ ያላማ ከባቢ ቢደን ይገጥይን ድራኒፊ ሞጎዲነ ከለ ሞለጋቲ አማቱሬ ካርሴ ሊትጂቻዳ ሰዱማ ካና ሄካሙሳ ዮሚዳ ሂካሙንሳ ባረኩማላ ማሰገል ካምብራው ነምኒዳሜው ቡልቻ አናጅዳኒ ኦቦ ጋማዳን ሲያዝገሙ ኢሳኒሞ ወራኒ ወቦዳ ረክበከይ ግሎይራ ሂማሊን ተንጂቲ ራንዶርቲና ሳምቦደ በዴ ጎዲነ ከለ ወለጋ ተከተሳሁት ዲኒጀና አክትቃበኒ አማ ማጋላ ደምብ ዶሎት ግደኒ ጂሩ ቢቻና ግዳኒ ዲናኒ ሲቡል ማይርጋ እትዳኒ ጀቶ ኮቃተ ጉንከ ደረራ ማጅራ ትክረ ቢቻ ማራ አንጋጅሩ ካምብራይ ኤው ናምኒ ዳሜ ጀራሙ አቦ ካርኔታ ጀራሙ ቡልቻ እንደ ላሎ በሬት ደርገቆ ነማ አፍሪጅ ባንቶ ኮንዱራይ ዳማኒ ደምዶሎት ኡካም ፈማኒ ፍረታማኒ እና ማኒ ሙርቲዎች ቢደባፈ ገሹ እና ካንገራማት እትገለን ወራኒ ኮማንድ ፖስት ጂዳሚ ባረከ ከበ አማማናይ ዳአና ጂዳሚ ተሰጠርገም ደርገቆ አን መቃሳን እንደል ጆል አፍሪጅ አናን ጂዳሚ አማ ወ ኮማንድ ፖስት ወብሻራ ቡልቻ አና ትንቀብ ማልጎዳ ነው ቦካርኔሳን አከሚቲ ወራኒ ወቦ ጥፌ ታርካንቲ ፍቀተ አትገንዳ ካነ ቡልቺታኒ ኩባ ቀርዳ ጀራው ጂጂታኒ አርዲ ጀቹራን ደምዶሎ ራቁፈኒ ቡከኒ ሶካን አልካን አማጋው መናና ጂዳሚ ሶዳጄ ሰራዋራን ካለ ሰም መልካሙ ሰነቡቴ ገርጄ ዳንጌ ታምቢ ዳንጌ ጂዳማ አትጉን ሳን በረኔ አማሌ ነሞተ ይቀበመኒ ሀፈን ጂሩ ጂዳማ ካናንድሮ ታባ ቀበኛ ሆቴል ኦሮሚያ ጂዳሙ ኦቦሴቲ ሶሎሞን ናማዳሙ ኦቦሌቲኬ ወራና ወቦ ጂጂታ ቀበሰኑ ኩቺ ጂዳሚ ካምቢ ወያኒ አፍሪካኒ ገራፋኒ ናሚቺኩን አሞ ፕሬዚኒ ገራደቦ አፍሪካቲ ፕሪፌሪ ከይጅራ ጀጣ ማገስ ሬብልካ ሁማራን ጋውራን ካንከ ካምሳ ላሳን ጆጀዲ ደኒ ማቲን ዳዱበታ ጅር ኤጋ ቡልቻኔ ሂዳማኒ ኤኒቱ ቡሻይራሬ ኮማንዲ ቦስቲ ማ ቡልቻ ጅራ
torban kale sa'ati lama walakaratu wal gaywamani namni kana budde sa'ati sadi yokan afur dabarse mun koma kina hadiran inde mina de anu ifan fatti himatani jiru namni de nasi more dikira guya de lewarani iran roba yi bau katama de mica hujjita da kambulato koma qasa muhammad mica yadanni moji waza dare jita karuma ratisa aje afur kesa qabani kama sala ta ji gani amma mutan gudi da rakin hama ke saje le jira baye na marebu jarri gama kanin jiratonni magala dambidollo akajadanitti kantiba magalatti obbo daniel taradda ittana bulchinsaf nagenya ka godena qella mollega obbo tsagaye wajira to anna jala erga olani bubulani jiru marafu hoggana policy godena qella mollega fi qama command posti katan commander tagen raggasa mali fidan kun akagagge fame gafatera kan gidami ke satidaman obbo gammada ilalchise akasjedan gammadan kuma sati yo jiwo kenna metano jiwo matadi ke tani bade konkolata motuma kudate tani nanna sintine tukari la kanjerame ergati boda garu nanno magale dambidollo ke ketti argame tigalji kapam male abao tate mal kanjerimi tibai ni cha garo jiwo tuma nitikenna sana bauda budan bamichu itigafata masan bane rojetan malgodan okkafa nagini nanno sana ke tijiru jenna manjigan inturre namni kun bulchada erga bulchata emon ummata ta kabate derga go kabate abbo tinga dan dinke jir sanka na kabate na genya nanno samit kana ke min danda ma kidana garu kana ke sa emu ummata laga tikka ga tani ba kachun garu ya karati ra kara kan drati gorma shin ne kamu ni kana ne ke na ndo gida mi tis kan jiru to kafa o jimo to mani tiken bauda ta buda ni ba ni na ma kan tuatan male wan garbra wan ta kan jiru ta usa tuchu kambra gidami ke satti namne misensa khafa o tae wajir khafa o le mana sate e to anna jala o lera ma kalawi ke satti wagato ko fidame isa duras dambi dollo ke satti nama deddebe hidame akase rafera biya sanatti mormitoni karana ga qabsau indendeu kanjeda man ke sa khafa on to ko malif namni kun gara dambi dollo tikabame du wan tan je kunjo era motum ma kana da kana tegi ko mandi ko sun woni sai rabu daya ka ha siya dan rakko o hinta wo be o kan kaba dai nan mi kalle ya kai tin kaba mi kan dan ya ana da ba te nde ko je chongi da mi ke sa na mi kaba me dan bi do lotti du fe obbo gammada du wada nan mande ko ti gammada dan maka kan nan na kan rati be ko ti maka sa ni malkamu ba cha jadam malkamu ba cha da ti ko ko wai sa ni betan da kin de ko kantiba ni magala dambi dollo bodaniel sano malgodan doko komandi posti ke sekti media kamu kadale intemina kanjeru gira kanara darbudan magala dambi dollo ke sekti jaka dambi godina kallemo lagga ke sekti rakko ngiru kanjeru kana wanka ani tura kon ngiru mali rakko ngiru jaka me darbeni kimmo cera kai kana ma darbeni ngiru nan jantu atamanichu nanno kantiba tis oji masana kedira buda bai ni kan kanjeru oji umman tikenne sana bawuda buda male media dani yaba inda barci na erga mu komandi posti nerga murtai wanti re kadale america ti kedde ko ko ti wanti derba mi jira ni ko ngaru erga to wami boda dabar sun matan sayu na ma adal ti ga era komandi posti ti wante akana da derba mi ti ra kan tan na ka tu atan kan tan tan nan no ni tagai ni kan mo ji wal kabata dan bidon non nagada ya ko ni jiru jittun ummata kan daga sinte kama biro ta kinmo dinan ta tigen wa ci da karata bira ti ummata bushi ya mali ko dan bi dollo ko set na mai dito wal ma wala je ta jira ci dar gani wala je ta jira ta ta yi na maka da uga ji rulle ma du bacci da dabbe kan jiro ni kan to ta dinale wan ta min an ko kuma da wasu ke ma ku ga bacci da dabbe kan jiro kan male wan ti adda ta wan ta min an ok ni mo to ta ne ci wan ti balan da ci jiro garu am ka ala jira mu ta uta ta ci ra ko man di ko tin ta ila la jira wan ta commander tagen amma to sarakina jirana matu du e na matu laje se hoji seran ala to jeta mejedani dubbatani sidamu sani naf male ni malti idamu ni kanawaji ni ti wanti walti ti jingiru garu tu ga mali to ga rote yero amma kana wanti ya kadu bidira ko wanti na ma soda ci jingiru garu wa kadu spun mali ra kai tan jiru kanada kami fi yu ya wala la jirra ni kuni spalar ga ta iya ero labsi hata tamati ibsa kennun orkara jeda male wanso badubatani inni jadun demsi su ibsa kennani sabahi madaf kun orkada yoy damen fudata makana fi nan singafan
dhaggeeffattoota keenya oduu galgala kana nu ga'een immoo komaandar Tuuchoo Saajin Caalii Giraanyi, Saajin Kabbada Daaqaa, Inspektar Nugusee Wayyeessaa akkasumas haadha qabeenyaa mana nyaataa Adde Dastuuraa Nagaash magaalaa Dambidolloo keessatti to'annaa komaand poost jala ka jiran ta'uu jiraattonni ibsaniiru. Karagaa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromoo taas Waashingtan irraa. Kontiraanni Midrook Gold kabaasinsa albuudaa warqee laga Dambii aarsamuu mormuudhaan uummanni har'as godinaalee Gujii Bahaa fi Lixaa keessatti hiriira ba'ee jira. Akka jiraattonnii fi qorattoonni jedhanitti keemikaala warshaa kana keessaa bahuun haadhotii fi ijoolleen miidhamuu qofatu hin taane qilleensi naannoollee faalamaa jira. Mootummaan federaalaa immoo kontiraata amma haaressame kana keessatti kadura keessa hin jirre faayidaan uummataa keessa galee akka qajeelfame ta'ee jira jechuudhaan dubbata. Dhimma kanarratti soraan godinaa Gujii Bahaatti bulchaa aanaa Goroo Dolaa obbo Dullachaa Halakee dubbisee jira. Sanaan jalqabna. Haareffamuu kanarratti daayirektarii kominikeeshinii sabquunnamtii ministeer albuudaa Bobaaf Gaazii obbo Baacaa Faajji kontiraatii Midrook seer waan guuteef haaromsanii fi jechuun BBC afaan Oromootti hime. Kumpaaniyaan kun bara darbee nama gaarii dabaa sun xumuramaa jiree waggaa tokkotu yeroo kun irra ture jechuudha. Ministeer albuudaa Bobaaf Gaazii ummaa kana ta'een biratti ture. Haaromsi kun koreen dhaabatee dhimma isaa qoratee waan guutamuu qabu tokko. Waggoota 20 kana keessatti maal hojjetaa kan ture rakkoonnis immoo naannoo sanarratti warshaa oomisha isaa hojii walqabatee jiru yoo ta'e uummata hojii waanta walqabatu jiru ta'e kan hundumaa isaa gara waggaa tokkootti qorataa ture jechuudha. Ragaa kana koreen mataa isaa adda dhaabatee dhimma ogeeyyiin kanarratti hundaa'anii gaggeessaa ture irraa. Haaluma kanaa ka'eetu eeyyamni kun maarchi sarti yoo darbe akka haaromsaan yoo ta'ee jira jechuudha. Waan ulaagaa guutamuu qabu seera albuudaarratti isaa fi dambii yeroo dhiyoo bahee hojiin walqabatee. Isarratti hundoomneetti kan akka haaromsu yoo taasifne amma waliigaltii isaa lammaffaa mallattaa kana kan jiru keessatti kanaan dura naannoodhaaf yookaan immoo uummata naannoo oomishii albuudaa irratti geggeeffamu keessatti uummanni jiru fi naannoo shaakkisuurra uummanni jiru kun gaaffii kaasaa ture itti fayyadamummaadhaa fi naannoo albuudaa sanarraa fayyadamu irratti gaafataa ture. Isa laalchisee amma dambiin amma bahee fi waliigaltii kana keessa kan jiru maalinni. Galii argaturraa warshaan kamiyyuu galii argaturraa parsantii lama misooma naannootiif akka hin oolu. Dambii sanarratti seeraan taa'ee jira. Kanaan dura akkuma barbaadametu hamma kana uummata gargaartaa hamma kana immoo dhiirtaa jenneetu ibsaafii ture. Inni ammaa garuu seeraan baay'ee ta'eetu. Fuula diriiritti baan keessa tokko aanaa Goroo Dolaatti bulchaan godin kana Dullacha Lafeeti. Biyyi tardaa fama warqii Midrook bitana dallanteetiin hiriir baatee jedha. Anti dallansiis jennaan. Naannoo sanatti haphaa lama qilleensaatiin wal qabatee ijoollee achi dhalan ijoollee achi uummatan rakkoo hamaa qaama isaanii irratti wanni hedduu waan mudhateeru jira. Haadhaa filmii irratti maaltu mul'ata? Haadhaa irratti lukaa cituun akka namaa irraa gara adda addaatti ka'uun gara guddatuun nafa qaddachuun haphaa lama qilleensaatiin wal qabatee wanni bal'aan jiru. Horii irratti hoo? Horii irratti yeroo malee dhaluun namillee adoo yeroo geen de'uun. Wanni kanaa kun bal'inaan jira. Naannoo sunitti nama gamii jiraata? Namni dhiba kana kan qabaachuu danda'u? Naannoo sunin namni waan warqii qotuuf namni naannoo sunin baay'ataa hojiin naannoo sanillee hin jira. Kana jedhee amma lakkoofsa isaa sii kennuu hin danda'u. Namni baay'ee jira. Namni baay'ee miidhameera. Ani yeroo adda addaa waltajjii adda addaa irratti dhimmichi kun ka'ee maratamu odeeffannaa qaba. Nama agamitti naannoo sun qubatu? Kuma hedduu ta'a jedheetuma akkasumatti qabadheeraan. Horiin hin salleessaa? Horiin illee addeen ga'ee ni dhala. Qilleensi lafa maan tolchi? Bisaan maan tolchi? Qilleensi namni naannoo sanii asii qaba. Namni kan naannoo sanii karaa adda addaa keessaa rakkoo keessa seeneera. Bisaan haroo faana akkam jiran qilleensi? Bisaan dambalaa, bisaan naannoo akkam jira? Lagi akkam jira? Bisaan haroo ni ajaa'aa foolii dhawaa rakkoo adda addaatti nama geessa. Uummati akkan himachuu jira atileen bulchaa
rakontu ni numjirti jettenati mujirta adi khisaman bakko gudana matafida jira are famun qabu mutumanna no roma mutumman federala nula luka ba jennani arman ke solnami arale wan dasa ke sa on wo mama ke ton wanni hamamman afamale loli jira lola kami falmi adi sfachun namajala dagu dabu ban kazidan tijira edot kara ifun falmi adadara ge suzun afamale jira rire bani rani mormi dage sira yirani rakko jirachu sanulle amanne ra rakko hiku wan dadanne nulle rakachu jir fan abdullah gala te fanne wan debe dabar tamam man tan dubisu jir khune namo balli shalle godin buji ba khaysa dubisu jira fula heddu khaysa tarna mihrir bay rakko heddu machu jira jel fula dari ratbani tokko ana goro dolati ana dudda dawati ana nasurati gara shakisolle akasuma iriraba ufi alami jolle iriraba ichafbaati hunni waranaati polisi oromiya marshee dhoggite oduyettu dhage woluma galatti ummati woninni gaafaticha jiru lagi dambi eeyyam isaa woggaa 10 haaromfame master plani sinfinee nutta ta'ini osoo nuun hin mari'atin akkamiin marii ummataa aduun abeessamin rakkooninni keemikaali naannoo san jiru namni naafat dhalata nama ballat dhalata namni lukan qabu ka dhalatu ammoo lukaa kan jirre dhalata sa'i ammoo gara agata keemikaalli nama keenna miidhaa irratti deebisu jiru akkamitti odoo qorannoon sun hin xumuramin akkamitti yeroo 2ffaaf waggaa 10 haaromsanii kan hafu lagni dambii eeyyamni isaa haa haqamuuti gaafi jetti uummati qabatee qabu jiru. Tammaan tan arqalloo jiraa naan jette shaakkisoollee barsiiseen beekaa naan jechuu jirta. Meema maan argitu waan keemikaaliin tun biyyi irra fidde? Katamaa shaakkisoo aanaa. Shaakkisoo keessa ganda reejjii ganda gidhee magaalaa shaakkisoo keessa barattoonni jiran manni barumsa fedhii addaa adoo jiraate guutumaan guututti mana barumsa fedhii addaa barattoo jechaadha. Kuu afaan hin dubbatanii hin danda'an kuun harki naafatee jira kuun luki naafatee jira kuun jilbaan deema kuun jirshidhaa gadi muluuluu kan qabu kuun ammoo ka gurmuun isaa kunis mormi isaa kun walitti maxxanee dhalate. Ijoolleen akkasiisun attan diqqaatti mana gola tokko keessa ijoollee 10 jira jechaadha. Mana barumsa shaakkisoo gola tokko keessa ijoolleen 10. Ayyalam waan biyyiitti ammaan tanii machuu jirtu kana warri qoratee argaman jedha. Dr. Asabee Raggaasaa dubbisuu jira. Dr. Asabee Raggaasaa yuunivarsiitii Idillaatti daayireektara qorannooti. Tarmaan durallee qorannoo hedduu qoradhee jedha. Warqii laga dambiillee hojii isiitiif. Ammoo rakkoo isiin uummata irratti fiddu biyyi irratti fiddullee qoradhee jechuu jira. Dr. Asabeen Dr. Asabee guddoos galateeffadha. Hojii warqii laga dambiitan baragam qoratti. Mataan dureen qorannoo tan ta'etti maan? Tole ani waa'ee laga dambii kana tureera kan hin jalqabe amma gara waggaa 6-7 ga'eera darbee ilaaluu kan hin jalqabe mata dureensaa afaan ingiliffaadhaan extractive industries and local communities claim kan jedhu afaan oromoodhaan waa'ee industirii warshaalee akkasii kana albuuda oomishan kana wajjin kan wal qabatedha fi uummanni sanarratti komii maalii qaba kan jedhu irratti dhagaa bal'inaan kan inni xiyyeeffatu. Keemikaalii warqee tanaan baasan yookaan maqaa dogoggoruu baadhisaayinaati jedhan kunin fakkeenyaaf qilleensi naannoo hin ammeessa hawwan irraa ulfaatti ba'a horiin hin salleessa ijoolleen dhalattuu iyyuu ijoolleen nama hin fakkaanne dhalataa jedheetiin uummati naannoo waan rakkin hedduu. Kan ulfirraa ba'e. Ijoolleen ammuma kan galma'ee warri waajjira hawaasummaa naannoo sana jiran kan isaanillee galmeessanii ka'an ijoollotaanillee kan inni ijaan arge ijoollota 20 wayiitu kan qaamni isaanii rakkina qabu kan adeemuu hin dandeenye fa'aa kun jiru. Hawwan 70 olfiirra ba'e ijoolleen 20 naafi isaanii naaf dhala ta'ee kan jettu kun yoom qorattee argitu kana ardaa gandi kam? Waa'een ijoollee daa'imman akkasii miidhaman kana barana ji'a 2 duradha kan inni argin. Ijoolleen tun ijoollee ganna gam jidduu jiran. Kan reefu dhalattee waggaa tokko geessuuti jalqabee amma ijoollee waggaa 12 fa'aatti illee jirti miidhaa kanaan kan hubamanii jiran jechuudha. Umurii waggaa 11-12 ta'anii kan lafumarra ciisanillee jiru waan tokko ol ka'uu hin dandeenye. Kan miilli isaanii tokko jalaati deemuu hin dandeenye kan hin hojjenne jira. Laamsha'ee jechuudha kan iji isaanii hin argine jiru kanaaf miidhaa gosa adda addaadha kan daa'imman kun isaanirra ga'ee jiru ijoollota 20 jechuun egaa kun 20 duwwaa miti kan inni lakka'ee kan bira ga'ee tokko tokko mana isaanii dhaqee kan inni argedha ijoolleen 20 kun. Nami torbaatami hawwan torbaatamitu noo. Hawwan torbaatamni kun waggoota 5 waggoota 10 darban kana keessatti kan ulfirraa ba'e jedhaniiti.
karaa uummanni kan isaan nuuf kennanidha heeruu uummataati kan nuni walitti kan inni qabadheedhaaf jechuudha hawwan torbaatamni kun ulfa irraa ba'eetu hin ga'in jechuudha. Horiin hin salleessa? Loon isaanii waggaama tokko keessatti gara loon 300 kan dhume jira yeroo ta'e tokko sanaa booda yeroo yerootti jalaati du'a loonii lakkoofsa sanallee sirriitti beekuun hin danda'amne. Kanaaf miidhaan isaa waan na salphaa mitanii erga qorannoo kana jalqabeetii reefu waggaa 4 jedhe malee waan suni akkuma dhuguma akkuma jedhame waggaa 27 waggaa 30 wayii kana numa ta'a jechuudha miidhaan sun isaan irra ga'uu kan jalqabeeti. Tilafti warqii keessa baasaniin sun hagam bal'ata nama gamin naannoo sun keessa jiraate yoo qilleensii fakkeenya afammaa taate nama gamitti rakkoo tanaan dhibamuu danda'a. Sirriidha ganda sadiitti naanna'ee jira naannaa sanatti akka carraa ta'ee lakkoofsa uummata sanaati ganda sadan kana keessa jiranii of harkaa hin qabu. Magaalatti namni baay'een kumaatamaan lakkaa'amutu sanaan miidhama jechuun hin danda'ama jechuudha. Tulafti warqii keessa baasaniin tun hektaara agam yookaan ammoo qarxii agam taati. Iddoo inni warqeen sun keessaa ba'ee duwwaa ba'u kan isaanii dandeessanii jiranillee jira. Kanaaf bal'inni isaa karaan ta'e keessa darbanillee bal'ina isaa sana tilmaamuun iyyuu hin danda'amu isaanii bal'isanii daangeffatanii qabu waan ta'eef yoo xiqqate daangaa magam tokkootiin gara kiiloomeetira 10 kan bal'atutti daangawee jira karaa uummanni ittaanee jiru jechuudha. Karaa biraatiin garuu kanaa ooliyyuu hin bal'ata. Keemikaaliin warqiin baasan gosa kamitti jira? Talaq dambiitu maqaaneen? Kan jedhamu keemikaalota amma yeroo baay'ee dhimma itti ba'amu keessaati 2 kan yeroo baay'ee biyya keenyatti illee beekamu